الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأفاضل، obboleeyyan Islaamaa، darsii dabarsine keessatti wanni nuti ilaalle sharhii aayata suuratu Ancaamiin keessatti dhufte jechuudha. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى آخر الآية. آية تنا شرحي إسيلا تره wanni nuti ayata tana guututti sharhii isiidha jechuudha. Wasiyyaa takkii dhaamsa kurnan suuraa aakhira suuraa tana keessatti dubbatamte laalleef munaasabaan jechuudha. Kitaaba nuti qara'uu jirru jechuudha. Kitaabu Tawxiid ka Imaam Muhammad ibn Abdul Wahaab keessa jirra jechuudha. Saniif sharhii ayata tanaa wasiyyaa duraa waan jennee dabarsine gabaabsineetini wal yaadachiifna. Tokkoffaan Rabbiin gabbaruudha, waa itti qindeessuu dhabuudha ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf dhaame. Lammaffaalleen abbaa fi haadhatti tola ooluu, isaan xixuu dhabuudha. Sadaffaalleen wasiyyaan Rabbiin nuu dhaame aayata tana keessatti: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyyaahum, ilmaan teessan hin ajjeesina faqrii sodaattanii. Wasiyyaan sadaffaan Rabbiin nuuf dhaame tana jechuudha. Wasiyyaan afraffaan: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dhahara minhaa wamaa baxan, zinaa irraa fagaadhaa, fawaaxisha waan ta'e ka dhokatee fi ka mul'aterre. Wasiyyaan shanaffaan: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون، lubbuu hin ajjeesinaa ta Rabbiin haraama godhe san, lubbuu Islaamaa haqaan maletti hin ajjeesinaa jechuu sani. Suni wasiyyaa shanaffaa tana dubbanneetiniin dhaabne jechuudha. Ta itti aantu wasiyyaan ja'affaan ta nuti har'a yoo Rabbi fedhe inshaa Allah irraa wal yaadachiisuuf teennu, ayata lammaffaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wasiyyaa jahaffaa: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Wasiyyaa takkii dhaamsa shanii dubbannee dabarre. Dhaamsa shantu nu hafe jechuudha, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata sadiin tana keessatti nuuf dhaame jechuudha. ولا تقربوا jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. ولا تقربوا jechuun itti hin dhiyaatina. مال اليتيم, horii yataamatti hin dhiyaatina jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. إلا بالتي هي أحسن, إلا malee, بالتي isii, هي isiin sunu, أحسن irra gaarii taate, حتى يبلغ أشده, haga jabeenna isaa gahutti ittuu hin dhiyaatinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. انظر كيف يعتني الإسلام باليتيم, akka Islaamummaan itti jabeessite waa'ee yataamaa kana, akka isiin agarte ihtimaama goote laal. ولا تقربوا مال اليتيم jedhinuma. إلا بالتي هي أحسن suniyyuu bar karaa gaariidhaan, karaa Islaamummaa keessatti beekame saniin jechuun suni isaan kanaaf horii isaanii tiisitee guddiftee fi haa naggaadaanuu haa taatu jechuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ayata biraa keessatti illee jedhe: ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف jedhe. Namni dureessa tahe irra of haa qabu, namni hiyyeessa tahe illeen agartee karaa shari'aa keessatti beekamaa ta'een haa nyaatu. Isaanii hoo naggaaduudhaan, isaanii dalaguudhaan, akkasitti malee ittumaa hin dhiyaatinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. حرم عليك أن تأكل من مال اليتيم شيئا, homa takka illee irraa nyaachuu agarte hoo Rabbiin haraama sirratti godhee jira. Wasiyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Dhaame jechuudha. Li'anna itti dhiyaatuu miti nyaachuu miti ittuun dhiyaatinaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ayata biraa keessatti Rabbiin maal jedhe? إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا جل رب سبحانه وتعالى. وري نياتا هوري يتامى ميدان ميداني ظلمي أن كجلا نياتا كإرا نياتا برك إسان نياتا قراء إساني كيست إبد جهنمي جل رب سبحانه وتعالى والعياذ بالله. أرمي أكسيسون كهوري يتامى نياتسوني وري سوني غنا إبد qabsiifamtuu keessa seenaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni hedduun bakka tanatti irraa daguudha. Horii yataamaa nyaachuudhaan. Yataamaa namni jedhamu ilmaan ganna 15 hin gahin ka abbaan irraa du'een yataamaa jedhan. Tanatu yataamaa jedhama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti bakka hedduutti nuuf dhaame jechuudha. Akka nuti irraa fagaannu, akka nuti hin nyaanne horii yataamaa sun ammootu rahmatummaa islaamummaan qabdu jechuudha. Maali yataamaa tiisuu keessatti? Inumaa fa'amma al-yatiima falaa taqhar jedheemi Rabbiin suuratu Duhaa keessatti illee yatiima agartee hin tuffatin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'amma as-saa'ila falaa tanhar. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Akkana jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala meen naaf odeessi isa guyyaa qiyaamaa kijibsiisu san. Fadhaalika alladhii yad'u al-yatiim. Inni sunuu isa yataamaa dhiisu sani ka hin nyaachifne, ka isaan hin kabajne, ka isaan hin ulfeessine, ka isaan xiqqeessu sani jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama warra akkasiisan hoo halaakaan beellama isaan godhe jechuudha. Walciyaadu billaahi. Falaa budda min arrahma warra'afa. والرأفة باليتيم والعناية به. رسول ربي عليه الصلاة والسلام نما يتامى حديث كيست ما ننجد نما يتامى أفتك أبيه تننجد أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا. أشار بالسبابة والوسطى. أنا في نمني يتامى أفتك أبيه كيتامى له jannata keessatti akkanaa jedhe quba lamaan walitti qabee jechuudha. Xiqqoo akkana addaan banee rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam hagana walitti kalooynaa jechuudha. Yataamaa ofitti qabuudhaan yataamaa kana hoo guddisuudhaan jechuudha. Wasiyyaan rabbiin nuuf hime jechuudha. Wasiyyaan jahaffaan tana. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وصيان تربفان وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها jedhe. Saffarrii guutaa miizaanallee guutaa haqaan. Laa nukallifu nafsan illaa wus'aha. Nuti hin dirqinu lubbuu takkallee dandeettii isiitiin malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka saffarriillee nuti hin hir'ifne Rabbiin hoo nu ajaje nuuf dhaame akkuma ayata biraa keessatti walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum jedhe. Hin hir'isinaa ilma namaa wayita isaanii safartan jechuudha. Laabudda min alcadli sawaa'an akhalta aw acxayta. Wayita irraa fudhattullee haa taatu, wayita safartuufilleen haa taatu, laabudda agartee qixxummaa dalaguun waajiba sirra jiru jechuudha. Yoo ati ammootu wayita namaa safartu, yaani idha ijtihadta gaayata alijtihaad, akka malee ijtihaada gootee ani haga rabbiin natti beekuun hin hir'isu jetteetiniin hoo waa jala dabarte firii 2 3 haa taatu wayita xaasaadhaan safartu saniif rabbiin kunoo sin qabu laa nukallifu nafsan illaa wus'ahaa jedhe. Laakiin ta'ati osoo beeytu miizaana hir'iftu saantimii irra kaa'uudhaan takki waan adda addaa irra kaa'uudhaan jechuudha. Nama baadiyaa dhufu ka miizaanarra waa kaayatu ka inni hin beeyne lakkoofsa akkaataa hin beeyne ka ati ammootu wayita san wayita isaan irraa agartee mazzanattu waan silaa kiiloo 90 80 jetteen yoo irraa nyaatu taate sun agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waciida takki ammootu sodaachisa akkaan Qur'aana keessatti nuuf hime akka fawaylun waylun lilmutaffifiin alladhiina idha iktaaluu ala annaasi yastawfuun wa idha kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun alaa yadhunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wayliin takki halaakni tahee jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dura irratti ka dubbate ayata lama dura suuraa irratti takka suuratul muxaffifiin warra waa safaruu halaakni tahee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warra safaruu halaakni ta'ee wayte jedhu warri suni alladiina idha iktaaluu cala annaasi yastawfuun warri suni ka halaakni ta'eef suni warra wayta safaran namarraa safaratan guuttatan وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون wayta ammootu namaa mazzanan takki ammootu safaran akkam godhan ni hir'isan jechuudha. Warra saniifillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halaakni tahee jedha. Aayanni lammaffaan suuraa duraa irratti ta Rabbiin wayliidhaan jalqabe suuratul humaza waylun likulli humazatin lumaza nama qeensaan nama tuqu osoo wal bira jiru jechuudha. Takki ammootu akkanatti funyaan walitti buutu takki ija nyaara walitti buutu jechuudha. Hama takki ammoo ka osoo namni bira hin jirre namarraa dubbatu hama ka akkasii saniifillee ka nama hamatu saniifilleen halaakni tahee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Safarriin guutuun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf dhaame Qur'aana keessatti awful keyla jedhee wa awful keyla wal miizaan sanfarrii fi miizaanallee haqaan guutaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkuma isin beeytan ni yaadattan ummanni hedduun bakka kanatti keessattuu naggaadeen Rabbiin haa tiisu naggaadee teenna Rabbi haqa haa qunnamsiisu xaasaa lamaan deemti ta Rabbiin rahmata godheef malee xaasaan lamaan kun tokko ka ittiin namaa safaran tokko ammoo ka namarraa safaratanii ka namarraa safarataniin kun haarawa jalaanoo gadi dhiibanii jiran xiqqo akka inni waan guddaa qabatuuf jechuudha. Ka namaa safaraniin kun muramee jira gubbaanillee muramee jira jalaanillee ol dhahamee jira saniifuu homaa hin qabatu jechuudha. Mi'a agartiin sun maal isaa gooti barakaa wayiillee hin qabdu saniif agartee isaallee hin dabarre isaa jijjiiramuun argitu li'anna haqa Rabbii guutuu dide yoo haqa Rabbii hin guutin barakaa wayiituu hin qabu jechuudha. Safarriin inni namaa safaru ka namarraa safaratuun sun li'anna haqa namaa balleesse jechuudha. Haqa namaa balleesse. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ayata tanuma keessatti laa nukallifu nafsan illaa wus'ahaa jedhe. Wayta walii safaran ka haga dandaheenoo li'anna waan lakkoofsaan beekamuu miti fireen tun agartee firee 500 xaasaan tokko hagana qabata waan jennuu miti. Li'anna laazima agarteetiin wanni xiqqoon takka hoo keessatti ima dhokatti osoo ati hin beekin saniif Rabbiin sin qabu. Waan daguudha haa taatu waan khaxa'aan ati dalayde haa taatu sun agartee hoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata nabiyyaa Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam irraa fuudhee jira jechuun Rabbiin saniif hin qabu jechuudha. Hatta nama kaafiraa yoo ta'e illeen wayta safartuuf laazima guutuu qabda. Fadlan anil muslim yoo muslima ta'e akkam haa ta'u ree inumaa nama islaamaa yoo ati zollomte Rabbii biratti maal himatta? فلا بد أن تتعامل بالعدل مع كل الناس مع كل الناس في الأقوال والأفعال في قول وصيان اتئانتو وصيا سديت تفا torba dubbannee jirra. Har'a lama dubbanne tokkoffaan ka waa'ee yataamaa lammaffaalleen ka waa'ee safarri. ثم يقول الله تبارك وتعالى وإذا قلتم فاعدلوا وإذا قلتم فاعدلوا يوجدتن كتما دلقا جتش كيسة سن كيسة ولو كان ذا قربى أسو فرك اللي أسو أنا كاللي. انظر آية السابقة في الفعل وهنا في القول. تدراك ست رب سبحانه وتعالى مال وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ويتجدوا دلقا رسن وأنهر كان دلقا تأتأنت أموتوا وإذا قلتم فاعدلون تني قولي دجتة وإذا قلت فاعدل سواء في الإخبار أو في الشهادة يورا قاسي يقول أنها تاتو ويتهاسو يتهاتاتو حق جرحي في تعديلها كيستي حق دبت وجر رب سبحانه وتعالى. Akkuma ayata biraa keessatti illee yaa ayyuha alladhiina aamanuu kunuu qawwaamiina bilqisti shuhadaa'a lillaahi ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكون غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما إلى آخر الآية. يا ور ربي تأمن تنجر رب سبحانه وتعالى مكا إيمانات النوامي إسنين كوني دابتو تها حقمان رقاك تاتا ربي كناف osoo lubbuu teessan irratti taa'ellee wanni sun agarte osoo lubbuu teessan irratti taa'ellee lubbuu teessan san irratti haqaan ragaa baya nama hin zollomina. Osoo abbaa fi haadha keessanillee ta'e osoo nama isinitti dhiyaatu nama aanaa keessanillee ta'e haqaan ragaa bayaa nuun jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wasiyyaa 8ffaa وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وصيان 9 وبعهد الله أوفوا أحدي ربي قوتا والربي في أهدي سنتن قوتا ننجر رب سبحانه وتعالى. وبعهد الله أوفوا وبعهد الله أوفوا وبعهد الله أهدي ربي أوفوا قوتا ذلكم سنكم اسم بانا وصاكم به لعلكم تذكرون. سن إسيفني فدام رب سبحانه وتعالى أك إسنينكني غرفم تنين ننجر رب. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. وأن أهدي رب نرافوده قرآن كيستي بك هدو دبتمت أكما رب بني آدم كان مال جرين سل أن أهدي إسن الرانفونه إسنين بيسفني غرا كيسانتي وسياهن قوني يا بني آدم شيطان هنقبرين إسنين جره إنين كون إسنف عدوي إفبايات أنما قبرا إسن جنة هذا صراط مستقيم قرانك يا كرا دريرا كان أنما قبرا إسن جنة يا رب سبحانه وتعالى وصياتا نفهمه. وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وصيان اتئانتو وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وصيان كرنفان تكيد أمس كرنفان وأن هذا صراطي مستقيما جل رب سبحانه وتعالى كوني كراكية دريرة فاتبعوه كراسا جل ديما ولا تتبعوا السبل جلهن ديمنا تريلي تريلي تتكو جله فتفرق بكم عن سبيلي كرا ربي الرئيسين دبدي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. سن إسني فدام ربي سبحانه وتعالى أكا إسنين كنيه ربي كان صدات تنيفين ونجر ربي. وسياد مرت ويتصدي ربي دبته وسيوتة تنكيستي لعلكم تدراكيستي مال جده لعلكم تعقلون أكسين عقلي عن بيت تنيف. ثم قال في الثانية لعلكم تذكرون أكسين غرفة تنيفية. ثم قال هنا لعلكم تتقون أكسين صدى التنيفي. قال بعض العلماء أكا قرين علماء داوان جدا إسانير أكا ابن عطية نمني جدا مفاء لأنه إذا عقل تذكر وإذا عقل وتذكر حصلت التقوى جد. وسيانتني وني رب سبحانه وتعالى دررت لعلكم تعقلون جدف إيجاسي اللي لعلكم تذكرون جدف إيجاسي لعلكم تتقون جدف ترتيبا كان دبتيف جدف. نمني يو بيك غرفة ما يوان تقو يو عقلي يو عقلي كباتي تنين جدف يو بيك اتين غرفة ما. أما اللي يو غرفة مي غرصة سنينو تقوان تكي صدى ربي أرقمتي سنيف ربي انت دراك يا ستي مال جد لعلكم تعقلون تلمفا يا ستي لعلكم تذكرون تصدفا يا ستي لعلكم تتقون. آية تنكيستي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. تينتنا حاجة تكو waan akka muhimmuu ta'e irraa wal yaadachiifna. Karaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf hime karaa diriiraa, karaa islaamummaa ka isa keessatti hoo Wal dhabiinsi hin jirre. Ka Rasuulli Rabbii illee alayhi salaatu wassalaam akka hadiisa Ibnu Mas'uud keessatti dhufe jechuudha. Akkasuma Jaabir keessatti dhufe خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا وقال هذا سبل سبيل الله ثم خط خطوطا عن يمينه وعن يساره وقال هذه سبل على كل سبيل شيطان يدعو إليه. رسول ربي عليه الصلاة والسلام ni taraare takki ammootu akkanatti hoo gamanaanilleen gara birgaatiif gara bitaatiin hoo taraaranii jechuudha. Kuni karaa rabbiitii jedhan tokkichi kun agartee qajeelaan kun. Achi booda ammallee gara bitaatiin jechuudha. Karaa hedduu qaqal'aa akkanatti taraaranii waan jedhan kuni tun ammootu xurreelee takki karoolee cufa karaa irrayyuu sheexaanatu jiraa ka itti nama waamu jechuudha. Karaan sun agartee fiqaa amma jajallattu akka karaa Yahudaa haa taatu, karaa Nasaaraa haa taatu, karaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kuma hadiisa kaan keessatti jechuudha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Wasataftariqu haadhihi al-umma ala 73 firqaa jedhan. Yahudaan 71 qoodamuu, Nasaaraan 72 qoodamuu, ummanni kunilleen 73tti qoodamuu. Cufti isaaniitu warra ibiddaa tahuu nuuf himan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Illaa waaxidaa jedhan. Takka malee, karaa takka malee. Karaan takkittiin suni karaa quraana keessatti illeen dhufte tana jechuudha kunoo. Wa anna haadaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuh walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiili. Karaan suni karaa takkittii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra jiru fi ka sahaabaan irra jiran san jechuudha. Karaan tokkoffa, karaan takkittiin firqaa naajihaa, firqaa nagaha baatuu taate ibiddarra. Takki hoo ahlus sunnaa wal jamaa jedhamuun ka beekamte. Takki ammallee ahlul athar jedhamuun ka beekamte. Takki as-salafiyyuuna warra salaftootaa jedhamuun ka beekamte. Takki ammallee maqaan isiidha xaa'ifatul mansuuraa. Xaa'ifatul mansuuraa jechuun tuuta tumsamtuu taate. Xaa'ifatul mansuuraa kuni martinuu waan daliilli ittiin jiru jechuudha. Karaan tuni karaa maqaa warra ahlus sunnaa wal jamaa tahuun. Amma wanni achirraa gad hafe jechuudha. Firqaan 72 akka khawaarijaa, muctazilaa, murji'aa fi kan kana fakkaatan. Hattan akka tabliigaa, akka ikhwaanul muslimiin kuni martinuu subula Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu dhoogge keessa seenti jechuudha. Daliilli hattan Ibnu Baaz rahmatullahi alayhi firqaa warra tabliigaatiif warra ikhwaanul muslimiinaa kanarraa gaafatamanii jennaaniin waan jedhanii gaafatan. Yaa sheekh, warri tabliigaatii fi warri ikhwaanul muslimiinaa firqaa 72 halaakamtuu taate san keessa ni seenanii jennaan, na'am ni seenanii jedhan. Ikhwaanul muslimiinaa fi warri tabliigaa firqaa 72 ibiddaa san keessa seenanii jedhanii hoo fatwaa godhan jechuudha. Aakhira hayaata isaanii keessatti rahimahullahu rahmatan waasi'a. Saniifuu karaan takkittiin Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, karaan sahaabaadha, karaan taabiciidha, karaa takkittii Rasuulli nuuf hime sanii jechuudha. Rabbiin warra isii san qabatu Rabbi nu haa godhu. Wasiyyaa kurnan asitti hobbaafne jechuudha. Rabbii warra irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. Warra taxbiiqaan dalagaa fi jechaa fi dalagaanillee argisiisu Rabbiin nu haa godhu. Wasiyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf dhaameetanii jechuudha. Suuraa An'aamii keessatti. Qaala Ibnu Mas'uud kitaaba keenyatti deebina jechuudha gabaabsinee insha Allah yoo Rabbi fedhe. من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. ابن مسعود وانجده كتابة دي بنجرة يتشودا فول دراء الرجرة. قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه من أراد عبد الله بن مسعود جتشودا تابعي جليل، تابع عفوا صحابي جليل، صحابة gurguddoo warra rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa qara'aa ture jechuudha. Sahaaba jechuun nama rasuula argee itti amaneen sahaabaa jedhan. Taabi'ee jechuun ammootu warra sahaabaa san argee tiniin hoo imaanaan jala deeme kanaan taabi'ee jedhan. Sahaabaan ammoo nama rasuulaan saahiba ta'e itti saahiboome ka arge ka itti amane inni warra san keessa jira jechuudha. من أراد نمني فدي أن ينظر إلى وصية محمد كما دامس محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى. وصيان سنو سي الرتي كته يجودا انت إسا فليقرأ آخر إسا كته فليقرأها على قرأوا قوله تعالى جت ربي والآنه. وصيا سني اتبانا سني وصيا قرنا رب سبحانه وتعالى نفدبة سنيتشودا. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. قل جل يا نبي الله محمد، يا نبي محمد يا أشرف الخلق، قل جدي تعالوا كوتا جدي أتل نقرأ ما حرم ربكم وربين كيسا حرام قري عليكم اسم ألا تشركوا به شيئا، ألا تشركوا دسنا به إساكنت شيئا وهي تكل إلى قوله هم هججت إساتي تيجودا سني آخر آياتا تنو شرحي قرات الريجودا وسيا قرنسا هججت تيجودا. وأن هذا صراطي كنس كراكية مستقيما دريرا كتئ فاتبعوه جل ديما ولا تتبعوا السبل ولا تتبعوا جلهن ديمنا السبل كرالي السبل يجون كرالي سنيفو دبرسيني جرا جتشودا. أتش بودا أبان كتابة كان كيستي وان إني ولدت نقابي كيسا يجودا. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي يا معاذ، كتابة بنجر أما أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. متني إساء الربانية تكتي إن شاء الله درسي التآنو كيستي إر ديبنا يا ربي فدي. عن معاذ بن جبل حديث كان يتشودا معاذ بن جبل إرى كأودي فمي رضي الله عنه ربين إرها جالته قال نجري كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم أنين كن نتهي هدلة نبيي نجاه الرحمن إرى التاجرات على حمار هر إرتي فقال نجري لي أنا كنان يا معاذ يا معاذ ننجري رسول ربي عليه الصلاة والسلام أتدري ما حق الله؟ أتدري سلني بيتا ما حق الله مالي حق ربي على العباد قبروت إرتي قبروتان إرتي هيت ربي معين. وما حق العباد مالي أما اللي حيت عباد قبروتاني على الله ربي الرتي. قلت نجري معاذ جريت الله ورسوله أعلم الله في إرجما إساتو بيك. قال نجري رسول ربي عليه الصلاة والسلام حق الله حق ربي على العباد قبروتاني الرتي أن يعبدوه إساكنا قبروا راجله حق ربي قبروتاني الرتي كقبو ربي قبروتان حق إني قبو هين إني إرا قبو أن يعبدوه إسا قبروا ولا يشركوا به شيئا Isatti qindeessuu dhabu. وحق العباد حقي gabroottan على الله رب irraa qaban ammoo ألا يعذب inni qixaaxuu dhabu من لا يشرك nama hin qindeessine به isaa kanatti rabbii kanatti شيئا wahii takkallee nama hin qindeessine qixaaxuu dhabuudha. قلت ni jedhe يا رسول الله yaa ergamaa rabbii أفلا أبشر الناس eegasii eega akkas taate أفلا أبشر الناس ilma namaa nama hin gammachiisuure deeme. قال لا تبشرهم hin gammachiisin فيتكلوا ni erkatanii maanaan sanii dalagaa khayriidhaa ka karaa jannatatti nama harkiftu dalaguu irraa duubatti deebi'anii. أخرجاه في الصحيحين hadiifni kun sahiha lamaan keessatti argama jechuudha. Irra deebineetiniin insha Allah yoo rabbi fedhee darsii dhuftu keessatti sharhii itti goona. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.